akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kooti. Ani nagaa kooti. Viidiyoon har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe Poppoo live akkaataa itti fayyadamnudha. Platformii kanarratti yeroo fayyadamnu rule seera mataa isaa ni qabaata. Seera kan dambii ittiin bulmaata isaa kana tartiibaan ilaalla jechuudha. Na waliin tura. Tokkoffaa platformiin kun carraa irra caalaatti dubartootaaf kan kennudha. Dubartoota kan jajjabeessudha. Haala ammaatiin osoo hin taane durii keenya dubartootni hanga yookaan parsantiidhaan yoo ilaalamu dhiiraa gadiidha. Amma garuu hojiin kamiyyuu qixa hojjetamaa jira. Gara biraatiin platformiin kun harki caalu dubartiidhaaf gift yookaan kennaan ni kennamaa fi yeroo kana immoo platformiin yookaan aappiin kun parsantiidhaan irraa kutata jechuudha. Yeroo exchange yookaan coiniin wal jijjiiramus ni fayyadama jechuudha. Gara biraatiin aappiin kun akka addunyaatti hojjeta waan ta'eef YouTube, Facebook, TikTok, social media adda addaa waliin ida'amaa jira. Hanga ammaatti namoonni hojjechaa jiran akka galiirraa argatan ifaadha jechuudha. Dabalataan aappiin kun wanta adda isa godhu keessaa viidiyoo yoo dabarfachuu barbaadan daqiiqaa muraasa kenna, yoo baay'ate daqiiqaa 1 fi sekondii 30dha. Viidiyoo kana keessatti akaakuuwwan mirga namaa dhiiban dabarsuun hin danda'amu. Yeroo live galtan immoo nama waliin galuun hin danda'amu. Poolitikaa, amantaa, bineensota fi daa'imman galchuun dhorkaadha jechuudha. Guutummaan guutuutti block godha jechuudha. Namni tokko akkaawuntii Poppoo live kana tokko banata. Isaa ol taanaan lachuu block godha jechuudha. Innis face authentication yoo kennitan malee yoo face authentication kennuu baattan rakkoo hin qabu jechuudha. Garuu live galuuf akkaawuntiin sun active ta'uu qaba waan ta'eef face authentication dirqama jechuudha. Dubartiin tokko aappii kana akkuma banatteen live galuu qabdi. Maaliif yoo jette boonasii guyyaa guyyaadhaan 10,000 guyyaa 3f 30,000 kennaa fi dhiirri tokko immoo live galuudhaaf level 5 galuu qaba. Sana booda ejantii ta'uudhaan nama of jalatti invite yookaan galchuu ni danda'a, galmeessuus ni danda'a jechuudha. Dubartiinis akkasuma ejantii ta'uudhaaf level 5 ga'uu qabdi jechuudha. Level 5 erga galtee booda of jalatti galmeessuudhaan ejantii of jalatti nama galchuudhaan sana booda platformiin sun koomishinii herreegaaf jechuudha. Viidiyoo har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatiin dhufutti nagaan naaf tura.